kan sirragatu na godhi situ balagedha situ camlaaqan goota isiin har'allee Oromoon cinaa dhaabbata haadha dhiirati har'a laalta malee ji'a 4 yaarraa ilmi isillee quba si kaayee si bira dhaabata kana beeki har'a himimmaan isii dhoyfattee boottu kana boru ilmi isa immootuyyuu niitii ati har'a fuute tan himimmaan boochisa sirritti dhageeffadhu qabri ittiin hin galtu qeematee rasan ittiin galta siigale lafa jala ittiin hin galtu tafuute illee achumatti hin galta haga isii boochifte garuu ni boottaatillee wajji jiruu biyya baqaa keessatti huccuu adii fi diimaa qayyaratte maa isii wajjin erga adii qayyaratte tana wajji diimaan qayyaratin niitii teetimi koppilinki na godha hundi keessanuyyuu na adama hundi keessa warra zala jirtan koppilinki na godha siigale wanti adama si dhabsiise wanti namaa gadi si godhe reedii adam bifaan bareeduu keeti miti siigale niitiiti yalachuu bakka tokko fide sargii godhaa waran maaliif yoo tumte maal sii kennani gosa sii kenne kootu as dhaabadhu etteeni maa akka dhiiraa tumtee maa siin himatin isiin ol baate haga nadhoo akka isii bira teette bar niitiin teeta awwala waan hunda isirra barattee bar siigale goomaa silaa kalee jiru sirna kalee jiru isirratti sirna guutte isirratti ilmoo argatte isirratti akka dubartii hojii ciisan baratte yoo dura sagaagalummaa hojjette kalli sun nun galchu ka sagaagalummaa shaarmuzummaa nun galchu garuuyyuu namni gadi ciiftee haatetii fi abbee akka ati dubartii hojii ciisuu dandeettu si baran isiidha bar siigale har'a maaliif kanan godhin maaltu kana godhuu si dhoogge maa tumteetiniin maa isima tumtee sargii kan keessan dhaabin haga fiddee intala kaleessa namni 4-5 jala dhaabbataa oole intala nama ufitti qabdee qullaa dhaabbataa oolte intala adaba oromummaa fi adaba argitee muslimummaa ofirraa hiitee viidiyoo qullaa paantidhaan ummata wajjin fu'aadi wajjin ka'aa turte nutti fiddee nu agarsiiftu isillee tumtee maa nun agarsiisin akkam akka siitaa dhufeeta kana ol si kabanye gadi baatee kaleessa dhalaa arsii jette arrabsite sababa isiitiin hayyee jedhanii dhiifama gaafatte kanaa ol maalidhaati nama moo bineensa si bira jira sheeyni si bira jira qeessi isillee na bira haateettu sargii kiyya haa dhaabbattu akkati jettee maan fidin maa fiddee nun argisiisin maan tumin maan cabsin niititeeti gaafa cabsitee sargii didda jette oromoon har'a isiif dhaabbatu kun isi hojii dhaabata akkamit didda kaleessa erga fuudhee isin araarsine jaarsa keeti achi dhaabadhu edhaani gaafa maazariin fuudhu bar sargii ashwaashilaa jetti maazariin nan beekaa baran har'a bar obboleeyyan tiyata ilmaan abbaan kiyya argate hundi ana wajji jiru bar ilmaan tanteetii fi ilma kee kanaa fi ilma namitti sanii addan fageessoo demoo akkam godhu edda kana dhibe kanaa bar ilma namitti amma fuute kana yoo argatte akkam gochuu eddaa siin jedhe meeratti ma oromo anatu balleesse moo ilma kana akkam godhu edain yoo ilma dhalchuun dhiisu mucaan kun ka isaati kataan irraa dhalchuu fi kana diina walitti godhu edamo walitti mataa qabsiisuu edanatti ma bar yoo haati tuun irraa duute iyyuu namni yoo fuudhe haadhataan tumeetiniin ilmoo kana akka guddiftu godha ati bar ilmoo kanaa iyyuu guddisiiftu muummee isaa iyyuu qoricha nyaachisiiftaa shakkaani namitti kanaa baran kasirra shakku iyeeno wandi kaone jaartite ragatte masaadar aleb akkamitti ila akkamumatti jara lamaanu mataa walitti qabu dadhabde dhiira taate hagarraa jedha baran niitii tantu inde ani bar jaartii yoon fuudhee haadha manaa qaba baran har'a haadha manaa qaba dhageesse har'uma kana haadha manaa qaba akkuma kakke yoon fuudhee bar ragatee mataa walitti deebisee ilmaan tiya akka argitee waliin jibbine godhuu qaba malee akkuma konkaa mataa kana qofa baatteef fuula bareeddee yoo deemte mina aragal bareedumsa kee irraa dhalaan du'inu nuti yoo ati dhiira taate jagna taate walitti nu qabde yoo ati beera fuute san jaartota fuute san baga fuute fuudhuu keeti miti rakkoon keen mataa walitti qabuu qabda aslii na gargaari reedi warra si bira jiru na gargaara jaartonni tiya mataa walitti haa qabatu walii araarsa jettan diina miti nama fuurte bakka gara fidduun qabdu oduu akkas gootee huccuu aynata tokkootiin sargii baaftee maal miini qarabbaal sitti tola malee harka gamaa gamanaa qabattee dubartoota teelaman akkatti sargin osoo dhayte sii galee hanga yoomii doofummaa bifa bichaa bareeduun sirraan galu oromoon kaleessa sitti duulee irra illee sitti yoo duulu sirraan galu akkam sii goon akkamis si qabanna oke
Eeshi akkam sii goona ilmaan tantee tana wal waraansisuu edda barati. Sii galaami ilmaan tantee tana lamaan wal waraansisuu edda bara dhaluu edda borullee. Gaafa dhalte jarri lamaan haadhonni lamaan situ mataa walitti hin qabini bar jaartii yoo fuutan bar mataa kan walitti qabu isinii bar dhiiraa bar. Dhiirummaan kan keessurree dirattee halkan wal jiraafteetiin wal seensisuu qofaa miti bar. Dhiira jechuun niitii tantee karoora itti bulchitu uffata tokko itti bittee oofuu qabda bar. Karaa ati deemtu si wajjin deemuu qaban, taaziyaa waliin deemuu qaban, sargii waliin deemuu qaban, cidha kan kee waliin deemuu qaban, aadaa arsii barsiisuu qabda taanillee. Sii galee gizee isiin warra saniitirraa waa du'a yoo ati hin finne maal abbaa kan keetti taadha umrii maaliin ugoo taati dhiirummaan kan kee maa inni surree dirattee nu deemuu qofa ka barbaan min aragaan. Daa'imman mataa walii qabuu keetii afaan Oromoo na dhageeffadha warra jala jirtan jaarsi jaartii fuudhuun dura an akkamitti horadhaa baratuu qabu. Sii galaami eenyu inni ani ka jaartii fuudhu kun akkam godhee mataa walitti fida jaartota tii akkamittiin horadha malee jaartii ma fuudhanii dhaga'ee fuula itti bareeddee akka gurbaan baasu reediin dabbarraan hafu jedhe barnutti himee jira wallaahi rabbi afaan isaa afaan dhugaa dubbisu malee reediin dabbarraan hafu jedhe. Sii galee ati dabba malaaltee fuute malee jara kan akkamiin mataa walitti qabatti hin jirtu urgeessi araarsanii maalirra jirta. Jaartii tee mataa walitti qabdee taanuma bichaa sargii nutti fidde sargii si haa gammannu akkuma kaanii argite akkana goote shushushu huccuu diimaa uffattan adii uffattan min aragaa labbaate kanarraa maal goona nuti min araga nyaallane. Ani ka barbaadu lachuu bakka tokkotti ragachiisu keeti odoo amma lamaan walitti ragachiifte odoo amma lamaan walitti argiteetiin sirbanii bar jaartota laali situ bareechaa bar. Akka uffokifte laalime takkiitti akkana goote uummanni si darbaa jira malee odoo lamaan ati walitti fidde Ameerikaa sanuu baatee siin jedhe obboleessa kiyya. Sii galee Oromoo walitti fidadhe jaartota tiyya tokko godhe rabbitu naa kenne na gargaara odoo etteeyyuu si gargaara Oromoon. Ati garuu sagaxee ta'uu kan kee takkiitti masan fiddee namitti kun itti sirbaa ture ati beetii rabbi argite namitti hin boolla bareeddee moo akkami wannitti naan gallee bar gaafadhaamee warra itti dhiyaatan. Ammas liinarraan kaasu malee itti bilbilee gaafadhaan. Aha. Akkam sii godhaan humti akkam sii godha barsi laasii wajji iyyee nama kuma tokko amma nu laalu kana odoo gargaarsa gaafanne si gargaara bar amma hundi warra as jala jirtanii deemaa haadha firoosan foloo godhaatii waan dandeettaniin gargaara. Maa diraama biyya kanaa kuma tokko hin taane si wajji gargaara deeme kuma tokko maa hin taane. Sii galee wallaahi dhugaan kuma tokko diraama maa hin taane waan ji'a tokko namni hojjetu deemee gargaara deema akkana jedheedha. Kunoo sa'aatii kana nama isiin irratti ergamtuuf natti ergaa hin kennaafiyan. Kaakkanaa kana achi hin jiru malee arsima irratti na waraana malee dhiirri achi jiruuyyuu sodaate malee isima san fuudhee wajji sargii godhachuma dhaabate min himataa. Hin barbaadu jetteetu iyyuu atuu gatteemi isima san si wajji fuudhanii sadaa godhanii bareechisanii rabbi bareechisee uume bar aqlii si bareechise kalaama si bareechise sitti gadi baatee si arrabsitu. Tana osoo taate qaata sharmuutaa liisiin jedhe nama biraa kan isin sharmuutaa jettuun argaan jirru. Sii galaami. Deemaa sa'aatii kana bakka isin jirtutti jajjabeessa si wajjiin jirraa ati gootaadhaan goonni ardii kanarra yeroo ammaatitti anaaf intala Haacaaluu Hundeessatiititti aantee haadha firooti. Yee macarrashaa isinitti hima amma goonni reedii seetaniimi reediin tuffee rarraasee deema malee gootummaa hin qabu. Iheenoo macarrashaa tuffee rarraasanii deemuun gootummaa nama hin gootu. Bakka qanii irraa saaqe dantaan qabu abbaan barbaadde iyyite oolte. Goota jechuun reedii osoo hin taane dhiira jechuun haadha firooti. Tuffeen qabdu malee osoo rarraafatte ta'ee odoo isiin isa fuute beestidha inni ni horatti jara lachuu isaa fi jaartiin ni fuudhe sanillee. Sii galee hin qabdu rarraafattu waan goonu hin qabnu ka kunnee ittiin kenninu jagnaan eega tichilaalle ammallee. Namni biratti huccuu adii uffatanii akkana godhan ilmoo ofii akkuma isaa san bari isin ajjeefte irraa booda isin ajjeefte bar gaafa isin wal akkana gootan isinleen ilmoo isii kadhalte isinii ol jirti ilmoo isii facaasaa jirti bakka jagnaan hin dandeetta wallahi hin dandeetta. Yee macarrashaa ni dandeetti isinii ol jirti ni dandeetti bakka jagnaan eega. Dhageesse? Rarraafatanii deemuun dhiira nama hin gootu. Jaartii fuudhanii jaartii lama qaba jechuun dhiira nama hin gootu. Dhiira kana dhageeffadha warri boru fuudhuu deemtanillee dhiira kasii godhu jaartota tee lamaan mataa walitti qabuudha. Yoo mataa walitti siin qabne ati maal dhiiraa jedhee baraan kootii diradhee deeme halkan wajji rafuu qofti dhiira miti. Iheenoo bakka. Indee akkamiin yaaddan isin?
dhiira jechuun kanin jaartota isaa waliin fidee bakka tokkotti waliin nyaatanii taaziyaa waliin deemanii jaartii qaba jechuun akkasii malee saa'ima kanaan jaartii lama qaba jechuun it is shame. Reedi kingi jedha kaleen sigaa sahaabatu kingi maali kaleen isaatu bakka lamatti haayaatu kuni maqaa nu balleesse malee maqaa nu balleesse maqaa dhiirota maqaa dhiirota dhiirri kaleessa fuute abbaabboo fi aayyolleen aaguddollee warri wal fuudhan ani ka dhageeffadhu ati ka durballee ka dhiirallee taaziyallee waliin deeman deemi gowwaa si haa godhu wushaa yoo wushaa liji deemi sii galee ani ka dhagaye dhiira fi dubartillee waliin deeman walitti fidaniitiin waliin taaziyaa deeman kuni gowwaan jaartii taan taaziyaa wajjin deemee jaartii taan manatti gatamoo akka maka godhu ani hin beeku riip nama du'e dhugaa jedhe reediis riip jedhi kama du'e hin bira inni yee macarrashaa tuffee rarraasee deema horiin wal koraaf kora malee dubartoota inni homaa keessa hin jiru lakkoofsa tokko barreessii kenna. Gani lakkoofsa tokko barreessii kenna. Dhageesse dhiira jechuuni kan walitti bulfate malee reediin maqaa dhiirummaa jira malee dhiirummaa keessa hin jiru. Maqama dhiira ofiin jedha malee dhiirummaa keessa hin jiru anatu jedhee ni dhageeffadhu. Naqi warra zala afaan bantu dhukketti sii gaati. Isimaan barbaadu. Sii galee? Inni dullatti haadha firooti irratti faarsu miti haadha geeffattu isii jechuun odoo mataa qabaatte walitti nu araarsii isillee niititeeti. Gootittiin Oromoo qabdu isii fi jaartii Haacaaluu Hundeessati. Dhageesse? Jaartii Haacaaluu Hundeessatitti aantee jagni isiin qabdu isiin. Kana namicha irrumaa rarraaf imboo ajjenne malee qotiyyoo namni haga irraa ji'a meeqa namnu irratti duule jaartii ofii walitti mataa irrariin imboo ana jedheen viidiyoo kana waraaba itti erga beesi kokka hori maa inni jaartii fuudhuun isaa naarawa huno illaaltuma illaalu huno illaaluma jaartii fuudhee bar namni baru achiin Akhirnya fuudhee kun Hamza deemanii akkatti wal bashannansiisaa deemaan jirani. Wal bashannansiisaa deemaan jirani iji isin argu. Bakka jaartii ta'e taabiraati iyyuu kabaja gootaaf haallata kanuma wanni jiru. Malee ana hudduutti si sukkuumee sin jedhe bara. Gowwaadhaati. Wallahi namni shamoo jaha jaartii isaa hagarraa mataa walitti hin qabatin hante zeeroo ne bakka halkan wajjira fi taabtaabii qofa godhii bul bushaa yeenoo sawu kanaa namni jaartii ta'e dhagaye karaa rabsitullee dhugaa jirtu tanu namni jaartii jaraa ufii mataa walitti qabe ilmaan ufii mataa walitti qabe namni jaartii ufii taabtaabii mabichaa bira galu zeeroon maasii godha taabtaabii gaafa ati duute hoo eshi koppilinki naa godha hundi keessan uyyuu hundi keessan koppilinki naa godha warri azala jirtan adawaan azala teetti riippoortiin irratti gooti hundi keessan taabtaa koppilinki naa godha hin jaalattu ta'a azala akka isaa gowwaan baay'eetu jira sagateen bushaan hundi keessan taabtaaf naa godha isatu akka arabsu na godhe akka gandummaan deemina gandummaa hoo taate anatti altireedii fi haatireedii illee ani intala irraa dhimma hin qabu tana yoo duraatu iyyuu irraa fixadhe saam ila manuma isii jala leena kun akkana jibbisiisu odoo inni achi keessa jiru ragaddi halkan ila meelaalee akka ati hanqina qabdu ban atoo achi keessa teettee isiin achitti ragadaa bulti garuu haadha dhiiraa haadha jagnaa akka isiin itti ilmoo isii wajjin dhageesse ati barin ajjeefte ati hin ajjeefte garuu isiin immoo si ajjeefte sirra teettee si ajjeefte iheenoo ante baktine wushaa namni jaartii ofii bulfatu hin dandeenye wushaa nek ምንም የምታመጣ ነገር የለም ana baafere sodaadheeti miti kan jiraan wushaadhaati kootu maarrabsite jedhi nagaafadhu hin salphate inni intala arsee salphisutti salphate የመጨረሻ isa salphifte bakka iyeeno ittima sabboodhaan si cafacafeedhaan ammallee ganaa cafacafaan iyeeno bakka wushaa
ይሄ ነው ሲጀለ በቃ የመጨረሻ ውሻ ነክ ነገሴ ይሄንን ገልቼ በእናታችሁ ሰላም አለይኩም ቡና ኮቱ ባይ ኮቱ በቃ ሰላም አንጅሩ አረጋታ ጅራ ዮም ሰላም ሲጋፍቹ ደንደ ነገሴ ካባጃ ቀባቱ ፊ ቀብ ካሌስ ሱራ ብቻ ሲላለ ሲጃለታ ቱሪ ኦሮሞ ማልኪ ቆፍ ማልኪ ቆፋ ሲላለ ሱራ ቆፋን ሲጃለታ ቱሪ ጁራ ኦሮሞ ውሻ አሃ ዲሪ በቃ ነው ብቻ ቱ ዲራ እንጀዲናዌ ኑሌ ወልመረት ዲራ ተው ቀምና በቃ ገራ ዱጋ ዱባዳሜ ጊዜ መመራ ገርማ በቃ ዳራቆፍ ዋሬዲን ከነታዬ ዋ ጋንዱ ማዳፍጀ ቸሬዲ ቆፋን ዱበቲና ይሲሌ ዱባዳ ኢልሙናማቲ ወላሂ ቢላሂ ዲራ ወዶታቴ ጃርቲት የፉረኒ አከቲ namni biraa akkatti tamangadhiisi akkana yoo godhe hiyootuun no mi'aatafa kaa ta'u fajjeessa namni maaki jibden inde ani bar kanaa ka isinin jedhu bar ani kana rakkoon jiru akkaataa itti horattan hin beeytan tuffema isinirra jiraa fuutan jaartii bakka hienu hin fuudhinaa kanaaf wallahi isinirraa rarraa qofaaf hin fuudhinaa qotiyyoo irraa yurarraa qotiyyoo nusaattiin dhalchuu yoo taatee fi meeshaan namarraa rarrawoo taate hoola fi qotiyyoo irraa rarraaban isinirree ka hoola fi qotiyyoo keessaa ba'a jaartota teessan mataa walitti fida yeedho bakka waan biraa siin hin jenneen dhimma dhuunfaa sirraan qabu sii galee na jalaa hoolaa ta'e nananne horii kee nananne garuu wanni ati na jalaa hatte maalidha maqama dhiiratu balleessiti namarra rarrawuu qofaa miti beera erga fuudhe akkam godha jaartii fuutemi galato baga fuute dhiira afur siif akka dhe shariyaat maa fuutetti hin jiru kaanitti jiru erga fuute masaanuu teelamaan maa walitti hin deebifne ilmooteettu addaan fagaata ante wusha ine innaatu lubdaan elmasharmuuta maa ergata kun wushaan gaafa ati osoo boru ganama duutee oo ilmoo tokkicha argattee akkam gooti ijoolleen tun lamaan beeri wal lolaa arti eshi beera ta'e walitti tumtee walitti hin dhoogganne beera tantee bakka tokko walitti hin deebifne beeri tantee lamaanuu gargar jirti ati odoo akka tasaa boru ganama duutee hoo ilmaan tantee gargar haa deemtu namni haa ergatu kana kasiin jaraaru maleen yookaa ati maa fuute miti yookaa ati sargii maa godhattee miti jaartimti teessunuu sargii kee dhaquu qabdii iheeloo bakka maa sodaattaa haadha firoo tumtee odoo kaleessa sargii san keessa dhaabdee huccuu akkasiitti bitte aandi malki gastee isaa bittaa qomu wallaahi lazima nuusi wajjin iheeloo bakka inde isaayyuu jaartii turtee jette akkana kulullee nu buufta maa biyyuu buusat ture ati maalitti argitee buufta moo durbummaa irraa fudhatte moo kaleessa abbee durba sitti fuudhe namittiin taatu bar mataa naga garagalcha deema hullaachum namni 800 wayi kun deema mataa kana garagalcha iheeloo bakka waan jiru kanuma Sigale report ko dara ni komplin kina goda wari azala erta komplin kina goda report ko dara sinigale lola kiya kana naratti chuf ragate baha komplin kina goda okani isinun duyu ya kintata undi kesa nan nazir kun komplin kina goda redi ragate wan gara kiya ke pande ba na kube wallahi dubachu barbandi burka kale ti denga dadin kul jecca takiti ni jere satu na kubara ayo fudu ndandawe fudu mitibar erga tu fenna marra kana jejjera sosochoe bakka namatti nyaatani namatti ka'e fuudhanii kuma walii galchanii dhalchuu seeta jaartiin akkaataa itti horatan qaba maatta akka oonee kasaa ulimad inde saroon nu walitti dhalchiti jedhe war dhalchuu obboleessa kiyya saroon nu iyyuu waliin fuutuu bar walitti dhalchuun dhalchiti rakkoon walitti dhalchuu miti bar rakkoon jaartii fuudhu miti obboleessa kiyya rakkoon horatuudha sii galee rakkoon horatuudha ati yoo duute jaartonni kee kun akkamitti wal qabatanii yaaddee jirtaa jedhe bara sii galee ati yoo duute ati carraassi godhee yoo duute reedi yaada an jedheef hin duutu yoo boru ganama duute ilmaan kan kee lamaan gara gara haa deemanii akka kinne akka ilmaan bookee
sii galaami akka ilmaan kinniisa tiisisa kinniisa yoo miti kinnifni walirra daymes akka ilmaan tiisisa gargaraa deeman ilmaan kan kee iyyakoon eegarrame maaliif du'aa jetti wushaa situ rabbi moo gaafa duusitu beeka kitte ammaa kama du'een surree diratee deema malee namni jaartii kaleessa ilmoo irraa qabu haadha goota haadha boru ilmi kun leenca ta'uu gadi qabe innuu kama du'e irreega jiruu keessatti irreeda sii galee innuu herreeguma du'aa keessa jiraas hin jedhe obboleettii dhaggeeffataa jirta